gudii kan dhaggeeffadhaa. Biyya Arabaa deemuuf wanti hundi xumuramee dallaalinaa wajjin bultu malee jedhee nama duukaa hambise jechuudha. ደላላው አብረሽን ካላደርሽ ብሎ ከውጭ ሀገር ያስቀራት ምስኪኗ ሴት ይህቺ ከላይ የምትመለከቷት እህታችን ቲክቶክ ላይ ለበራ ብር ከፍዬም ደላላው አብረን ካላደርን ብሎ አስቀረኝ፣ አባቴ የሚያርስ በሬ ሸጦ ነው ብሩን የሰጠኝ በማለት ታሪኳን እያለቀሰች አጋርታለች። ገና ለገና ተሰድጄ ህይወቴ ይቀየራል፣ ቤተሰብ እረዳለሁ ብላ ቤተሰብም ያለ የሌለ ንብረታቸውን ሸጠው ይህን ሁሉ መስዋዕትነት የከፈሉላት ልጅ በአንድ ደላላ ስጋዊ ስሜት ምክንያት ህይወቷ መሰናከሉም አጋጣሚውን ተጠቅሞ ለራስ ስሜት ብሎ የሰውን ተስፋ መጨለም አሳፋሪ ተግባር ነውና እባካችሁ እንትዛዘን። ደላላው አብረሽን ካላደርሽ ብሎ ከውጭ ሀገር ያስቀራት ሚስ Haaya shamaar kafuunee kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota Soofii Sokorruu akkam nagaa qabdu jirtu baga jiraattanii wantootni dur biyya keenya keessatti yeroo namni Sudaanii deemu uumamu hammallee numa uumamaa jira jechuudha. Viidiyoo kana laayik sabiskiraayib gochuudhaan eegala. Akkasuma yaada keessan koomentii jalatti barreessaa. Wantoonni dur uumamaa ture jechuudha. Duruu caakkaa keessatti karaa boollaatiin karaa maalii keessaa namni mattaawaqaa malee karaa bishaaniitiin karaa baaraatiin deemaa ture. Ammallee bara seeraan illee paaspoortiin baafatamee deemamullee inuma uumamaa jira jechuudha. Mucaa kana akkuma viidiyoo jalqabaa irratti argitan jechuudha. Waan hunda xumurattee namni tokko yeroo biyya alaa deema jedhee yaadee waan baasu waan dhiisu nu hundinuu akka itti dhufne hin beekna, waan bahullee akka yeroo ammaatti hin beekna, waan duriyyuu dhiifne jechuudha. Kana keessa kana hunda xumurattee erga isiin kaatee erga tikeetiin isiidhaaf kutamee jedhee halkan tokko naa wajjin bultu malee yookiin immoo naa wajjin yoo hin bulle hin deemtu jedhee ijoollee deemtu keessaa hambisee jechuudha. Argaa hojii dallaalaa jechuudha. Inni ganaa dubbiidhaan birrii nyaatu inni biyya alaatti argatee akka barbaade irraa godhu otoo hafuu haadha naa wajjin hin bultu malee yoo naa wajjin hin bulle nafta jennaan isiinis si wajjin hin bulu jennaan nama duukaa hambise jechuudha. Haadha biyya alaa deemuudhaaf yeroo jalqabaa mattaawaqaa gandaa rukutamaa achii ka'ee yeroo ammaa kanatti faayidaa baafatama. Waraqata faayidaa irraa ka'ee lidat kaardii guyyaa dhalootaa waraqata guyyaa dhalootaa baafatama. Inni babbahee kana baasuudhaaf mandara tokko keessaa mandara tokko keessatti argamu jechuudha. Bakka tokko baa meeqa taabamee masaafaraa yeroo ammaa qaalii kanatti kaffalamee gatii yeroo ammaatti bahee paaspoortii as chokkaayii baafachuun birrii 30,000 wayii yookiin kan ji'a 3-4 eeggachuu ta'e birrii haga ta'e birrii yeroo ammaa kana biyya alaa dhufaa jirtan sirriitti beektu jechuudha. Nus taanaan akkuma viidiyoon argaa jirru nurkaa hin badu jechuun numa beekna. Garuu kana hunda taabdee maatii si biraa baatee waan qabdu hunda irraanfattee olmoo qabaatte si olmoo hin qabaannes haadha biyya namaa deemin of jijjiiraa, abbaa kiyyan jijjiiraa, haadha kiyyan jijjiiraa, of hin jijjiira bakka ilmoon namaa geesseen gahaa Itoophiyaa kana keessatti naaf darbaan jiru ofiifan akkanaa darbuuf nan hojjeta haadha biyya namaa deemee jettee waan qabdu abbaa si haadha si gurgursiiste abbaan si sangaa tokkicha qabu gurguree jechuudha. Sangaa ittiin qotee nyaachuudhaaf yaadaa jiru gurguree birrii itti kenninaan isiin birrii kanatti fayyadamtee biyya alaa deemuudhaaf dallaalaan haasoftii dallaalis jedhee fidee waa hundi xumuree fi erga tikeetiin kutamee jedhee naa wajjin hin buluu dide jechuudhaani dudubbeetti hambise jechuudha. Mee kana maaltu akka wanta akka kanaa qalbii nama cabsu jira yaa jamaa. Mee wanta akka kanaa jechuudha. Namichi suni haadha qabaa, obboleettii qabaa, yoo jaartii hin qabaanne jaartii qabaata, yoo ilmoo hin qabaanne gara fuulduraatti garuu ilmoo horachuun isaa mala jechuudha. Namni tokko yeroo biyya alaa deema jedhee ka'e akka yeroo ammaa kanatti birri sun eessaa akka dhufaaru innis gamma yoo ofii rakkachuu baatellee yaaduu danda'a. Sinii galee waan akkanatti namatti ulfaatanna dallaalonni sagalee kiyya kana dhageessanillee piliis dhiisaa waan akkanaa kana hin bareedu. Ijoollee kaayyoo ofii jijjiiruudhaa baate ganaa biyya namaa deemte waan isii mudatu waan dhiiftu hin beektu rakkati ta'e hin qananii ta'e akka fayyaa isiitiin galte ta'e achi ta'e hin beektu jechuudha. Isin rabbitti citteeyyuu waan qabdu balleessitee of hin jijjiira ittee deemaa jirti. Isin immoo maa karaatti hambistu. Baatee maatii isaa jijjiirtu baatee ofaa ilaaltu biyya namaa yeroo biyya ofii keessa ta'anii biyyi namaa waan birrii lafarraa ammaaramu namatti fakkaata jechuudha. Isaanii hadha nyaatanitti boru waan nyaatan hunda jaratti hin fakkaatu. Ani jechuudha akka mataa kiyyaatti yeroo dur biyya arabaa dhufu isaanii hadha nyaatanitti boru waan nyaatan hin se'u. Feermaan uffata hadha uffatanii boru waan deebisanii uffatan hin se'u. Tajaajila waggaa 2 uffatan waggaa 2 ol uffatu iyyuu gaa'is. Dhugaa dubbachuudhaaf innaa biyya arabaa yeroo jedhamu waan makkanaa wanti itti nyaata isaanii tokkotti nyaannaan achumaan gad darbamuu uffanni tokko uffatamnaa achumaan gad darbamuu fayyinsi'a waan irra deddeebi'anii uffatan natti hin fakkaatu jechuudha. Amma garuu uffaticha otoo miccinuu utuu gasaala nasiifachaa zooruuyyuu ciccitaa jira gasaala keetti ciccitaara uffanni tuun gataminiin
Innaa wanti yeroo biyya keessa isaanu arganuu fi wanti yeroo biyya namaa dhufan arganii tokkoo miti jechuudha. Kanaaf hadha garuu kaayyoo isii bakkaan gaadhattee kaayyoo kun bakkaan gaadhattee waan qabdu balleessitee abbaa waan qabu gurguree itti kennee yeroo piroosesii isii fixattee deemsisii yookiin immoo guyyaa isiin itti tasaaffartu gahee yeroo xumurattee gammaddee nan deemaa itti yoona firootaan isiitiin nagaattee itti waa meeqa itti akka itti faasortii qabattee yeroo isiin baatu yoo ilaallee na wajjin buluu diddee qaama kee arguun qabaa nyaachuun qabaa si wajjin ciisuun qabaa si wajjin zinaa gochuun qabaa si wajjin haraama dalaguun qabaa na wajjin dalaguu qabda jennaa yoo diddee kun akkanatti hafama jechuudha. Aangoon kan rabbiiti aangoon qaba jedhee isii hambise jechuudha. Rabbiin isaa gaafatu kuni waan baay'ee tokko nama aarsu jechuudha. Baay'ee tokko gadda waan akkanaa kanatti maaliif jennaani maatiin isiillee akka isaan gaddanii isiinillee akka isiin baga diddee bana garaachillee baga diddee ijoolleen baay'een isaanii waan akkanaa kanatti qaama isaanii gurguranii bakka yaadeen gaa jechuunis ni mala. Garuu immoo rabbii waan isiidhaaf dabarsuun beekamu yookiin immoo biyyicha alaa sana dhiiftee rabbiin immoo raamata isiidhaa godheennaan biyyuma isii keessatti immoo akkasiin duroomtu isii taasisuudhaaf sababa kana godhee ni mala. Garuu isiin immoo tiiktookii irratti baatee sagalee isii dhaggeessifattee jirti. Abbaan kee sangaa qabu gurgurinatti kennee ani immootu dallaalli immootu na wajjin hin bultu malee hin deemtu naan jedhee na hambise nama keessaa jettee sagalee isii dhaggeessifattee jirti. Akkuma argaa jirtan egaa warroota dhageettii qaban warroota miidiyaa gurguddaa fayyadaman utuyyuu gabaasaa jira. Kanaaf furmaata hin argatte jedheetii yaada. Dallaalli sun illee haa qabamullee qabamee akka hojii isaarra oolullee akka seera jala oolullee akka godhamu hin danda'ama jechuudha. Maaliif jennaan erga isiin agatti baatee dubbattee iddoo jireenya dallaalaa maqaa dallaalaa footoo isaa minamni yoo qabaatte qabsiifamuun ni danda'a seeraan gaafatamuun ni danda'ama jechuudha. Hojiin dallaalaa silaa wanti seeraa hin jiru wanti waan seeraan alaati. Garuu immoo seeraan ala keessa darbeeyyuu immoo qaama keenyatti gurgurtu malee qaama keenya hadhu malee hin deemtu jechuun baay'ee tokko ulfaataadha jechuudha. Akka kiyyatti baga diddee baga rabbiin isiin kasaarsinii baga rabbiin nama qaama ofii gurguratu isiin taasisiin jechuudha. Baga diddee inshaallah rabbiin immoo waan isiidhaaf dabarsisatu beeka. Sababa godheetii yookiin biyya namaa sana dhattee immoo tarii hin milkooftu. Rabbiin silas akkuma beekamu waan nuuf toluu nurkaan fudhatu waan nuun taane malee jechuudha. Kanaaf rabbiin khayrii isiidhaaf yaadees ta'uu ni mala. Akka kiyyatti baga diddeen jedha. Mee warri sagalee kanaan gadhumaatti dhaggeeffattanii sabiskiraayib utuun godhin biran darbina. Baga diddee moo otoo kenniteef jettanii yaaddan isin. Innaa baga diddeen jedha akka kiyyatti akkas piliis inshaallah laayik sabiskiraayib godhaa. Aga viidiyoo biraatii walitti deebinutti baay'ee.